mucaakan koo fudhadhee bosona kan koo lixaa anatti abbaa biyyaa eenyu sunatti gadhee bosonni turuu biyyaa. Goota hin argamsanii yoo qorqotan seeraanii geerarsa caccabsanii geeraran qajeelaanii. Geerarsi lubbuu qabaa geerarri abbaa qabaa geerarsi akka qabaa geeraruu bakka qabaa. Abbaa argan geeraruu geeraraa maqaa qabaa yoo dhiirti geerartu goota gara dadhabaa luunda fichaantu qaba luundi goota tutti kaarkumaan lubbuu dhabaa. Namichi dubbiinii kummuu dubbiinii balleessaa namichi nama waan fuudhee namaa balleessaa. Namichi nama hamatumuu maqaa namaa xureessaa luundi tuqan alba'u goota tuqe agarsaa. Luundi tuqaan danda'u lubbuu namaa balleessaa ofirraa nabbaa tuqaa harkaa nabbaa tuubbaa sababa natti taate biyyaa nabbaa tuubbaa. Nadiisi jennaan dikkaa booda dubbii naftisaa arrii tuttuqaan beetu tuttuu jedhiisuun beetu walirraa dheessuun beetu dhoon ta'e galuun beektu. Maqaa addunyaatu bakka saree nana nyaattu kaa saree nana laatu yaada dhiggachuu hette ka gabaabina na laaftina tuffachuu hette ka akka. Simbirri wajaa oolu ilmoon isaa naasisu simbirri booyaa oolu gurree qotaan buqqisu. Warri kee booyaa oolu lubbuu baddeen deebisu obsee har'a ga'e kaa gurra biyyaatti fideera. Urii kan koo beekaa lammata narra fiidu danda'a kan koo hin fiidu anillee nama gahu maqaa namaa hin ta'u nagumaa nagaddo. Ummanni haa dhagayu. Lubbuu kusatti balbala koo haa ta'u maqaa kan koo haa ta'u. Tokkoon beekata mobbaa'ee jedhee gata galaa itti kennee karaa kan koo beekata. Lubbuu du'a hin oolle baay'ee hin soorka halagaa borgol abdadhee soorka. Mirga namaa tukka biyya dintuu tukka. Kasee malee deemu ga'ee koo geessu bakka rakkoon seensu koo wadhan nan akka ajjeesu hin du'a kaa. Maqaan tuulee kaaka bakka dheeras qotaan awwaalaa kaa. Dafee koo hin biqiltu dhiirri koo hin burqata ijoollee koo muddatti gumaan koo hin baata. Bakka koo baraka abbaa biyyaa taata. Absaayaa yoo ijoollee qabsoon kennan tuutu kaa. Absoo walirraa jettu hamma bilisoomutti walumatti fufaka. Absoo irratti jabaatan bilisummaan dhufaka. Osoo harki koo beeku hamma dhaala bu'eeku fitaa kilaashii kiyyaa jirmaara harrii wajjin rasaasa guutuu wajjin kottaa fitaan jaa wajjin. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii jiikii kiyyaa teessuma na dhoorganii nagaatti ni hitiitiyaa. Wayya kilaashii kiyyaa kilaashii shoolee kiyyaa dhoorroon hojjaan dhufaatuuf nagaatti ijoollee tiyyaa. Yoo dubbiin ka itti bufuufuu deemsi kan koo hin hafu dhaasasitti dhaamadhaa dhagaidhaan takiyyaa. Jabeessi da'oo kiyyaa natiisi maqaa kiyyaa gutuumsi galaa kiyyaa guddisi ijoollee tiyyaa. Garaan simbooreenii na duraa yaaddeeni eenyu maqaa tidhayaa anaa dirra naannayaa fagaadhe biyyaan bahuu xiqqoo gaara ol bayaa. Aariin manaa na baasee aarii kan koo hin bayaa na'aa ta'a kaana gayaa. Jala dhabeettiin ni lukaan awwaara kaati kan dadhabee rafuu bineensa muka yaati. Bosona hojjaan taa'ee qeerramsa karaa kaati. Leenca baddaa dammachee kosoo gaara sarkaatee haqotti karaa baate. Biraan gaara baqattee tallutti karaa baate. Qorees kophee kaawwanne qorraa fayyaa uffanne. Roobaan silaan qabanne aduu jalaan boqanne. Handiyyaa karaa laallanne lammii koo diinaan laanne diina karaa hin galle. Biyya hin jaalanne tapha kotoo dhiibee gubuu waan qopheesse. Irraa gadee xuruurse raasaa bal'aa gabaabse. Eeboo afaan dabalchaan dhufu kootiin cabse. Beela garaa bulche qabattuu hidhee obse. Galaallee harka koo baratti dabarse. Daakii keessa ba'u ka garaa gargar baqalte. Jamaan ayah Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse. Jamaan ayah Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse. Jamaan ayah Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo rabbi nu dabarse.